እንግዲህ ilaala koyeeti seera jabduu qabdi jechuudha. Namni tokko nama ajjeese taanaan firdi du'aatu itti faradama. Akkuma argaa jirtanii ishii kanatti du'a faradaniiti jiru jechuudha. Enggidi daa'imti daftee lubbuun keessan baane akkuma argaa jirtanii mana hakimii geessaniitu lubbuun daa'ima sanii daftee osoo keessan ba'in ani mana hakimii xiqqoo turte lubbuu ishii keessaa baatee jedhanii akka miidiyaa isaaniitti irratti gabaasanitti jechuudha. Isheen Filippiniin tun immoo sarraatanyaan jechuudha. Du'atu itti murteeffame jechuudha. Du'atu itti murteeffame. Enggidi mee ilaala dhugaa dubbachuu gara jabummaa oduu daa'imtiyyiitu qasaala keessa goote ammoo feeyyuu isaanis wallola daa'ima isaaniitti irratti dabalu hojjetina. Dhugaa dubbachuu ishii dhammaa waliin lolle wadda badda maaliif baqa nagaumaan biraa deemu baqa hojjettanii fidda qarshiin dhuftee hin argamte gin lubbuu ishii irratti tarkaanfii fudhatte jechuudha amanaadha. Waan akkanaa kuni dhugaa dubbachuuf gaarii miti. Odoo ishii dhayyuu dhiisanii ajjeesu yoo baatan ishii dhiisanii ishin nama ijjatatti du'e malee fayyaa miti jechuudha. Akkuma argaa jirtan dhugaa dubbachuu waan baay'ee yaa rabbi waan baay'ee garaa nama nyaatu dhugaa dubbachuu. Daa'ima tana yeroon dura viidiyoo ishiin argine yeroo nan argu baay'ee tokko dhugaa dubbachuu waan baay'ee tokko nama asaansisu waan dhugaa fuula namaatti baqa eenyu jennedha waan akkanaa kun jechuudha. Kanaafuu ijoolleen keenya yoo isiniin ta'in gataa biraa deema malee waan akkana kana hin hojjetina. Waan akkana kana irratti hin hojjetina. Dhugaa dubbachuu haaraam cubbuudha daa'ima reef irratti ganaa uggaa fi waan ta'eedha jedhamte daa'imti. Akkuma dhala keessatti ilaaluu qabda. Akkuma bulaa keessatti ilaaluu qabda. Daa'imti tuni isaanii dhomaan beeku nama jabaadhaan gaafa wallolte daa'ima irratti tarkaanfii fudhachuun sirrii miti. Kamitti sa'a kun waan akkanaa kun daa'ima irratti tarkaanfii fudhachuu maaltu fide daa'ima waan beekne daa'ima isaanii sana. Dhugaa dubbachuu hedduu waan nama azaansisu waan laphee nama cabsuudha kun. Maaliif jennaan argeetu hin beeku baay'ee tokko nama azaansiisa kin waaqayyoon ishee dhafee dhiisuu ishee dhafee daa'ima akkanatti gochisu kanneessadhaan ajjeesu jechuun baay'ee ulfaata. Dhugaa dubbachuu baay'ee ulfaata. Maaliif ani akkana dhageessu hin beeku argeessu hin beeku yaa rabbi. Kanaafuu ijoolleen keenya waan akkanaa kun gaafa isinirra gahe akkasan godha nan balleecha yookiin waa ta'in balleecha gaarummaa hojjedhu gaarummaan ofumaafi sumaafi gaarummaa ishiin illee waan dabaa hosti yaadde namni tokko dabaa gaafa sitti yaade isin immoo gaarii godhaa deebisaafi maalidhaa waaqa biraa argattu. Asis akkuma ishii sanitti abbadduu akkuma ishii sanitti ilaallamtaa jechuudha. Innaa kanaafuu ijoolleen keenya of eeggannoo godhaa yeroo hundumaayyuu jechuudha. Yeroo hundumaayyuu of eeggannoo guddaa godhaa. Waan akkanaa kanarraa of eeggannoo sirriitti barbaachisa. Kinuu argaa isheen amma fannisuudhaaf waa takka gaafii takka malee ajjecha isheetti faradanii jechuudha. Inni isaan kaawdoo eenyuun ta'e hin dhiifamtu. Kanarra yoo waafiyoo waan akkana addaba akkana hojjechuun yoo isinitti hafee dubbachuu baay'ee kana haasaasan baay'ee takka waan akkanaa kana argees hin beeku dhagees hin beeku sammaa takka ijja godhadhe kanatti oduu iyyituu daa'imta dubbachuu akka biti burruu ishiitu yoo dhugaafis baay'ee tokko soorii ani yeroo takka dhugaa dubbachuu fi namni akkanaatis ni jira jedhetan ani namuma ishiin namumarraa uumamte moo bineensarraa uumamte ani tokko gaafii itti ta'e argee hin beeku waan akkana dhagayees hin beeku argeetis hin beeku. Ulfaata kun dubbii irratti baay'ee ulfaata kun waan baay'ee sammuu namaa nama jeequ kan biyyaa baateef hojjette of jijjiiruun malee oduu daa'imti tun balleechuu dhiiste waan barbaadde balleechite akkana gooti jedhee yaadu
dhimmaayyuu isaan irraa gaafa qabaattu daa'ima isaanii akkana gootu sabiyyitan daa'ima ganaa reefu isaanii uumaan beeku akkana gootu kan rabsuma'aam haroo of eeggannoo guddaa barbaachisa dhugaa dubbachuuf of eeggannoo sirriitti of eeggannoo guddaa barbaachisa nama akkanaa ta'anii fakkeenyaaf ishii bichaa yoo hin taane jiraachuu danda'amu tokko daa'imti sinuma biratti iyyuu barumsa nama hundaaf ta'e jechuudha sirriitti amma maal godhanii akka Filiippiiniin biyya Kuweet san keessaa baatuuf beeksisa baasanii jiru Filiippiinonni sarratanyaan jechuudha akkasii beeksisa baasanii akkuma argitanii miidiyaan araboota hundi jechuudha እንግዲህ foon takka xannichi takka foona jechaan jedhanii nama tokkichi nama difinii balleesse jechuudha እና akkasii waan hundaafiyyuu waan akkanatirraa of eeggannoo guddaa gochuu nama barbaachisa. Egaa asirratti maal jechuun barbaade maaliif jennanii ijoolleen keenya waan akkanatirraa of eeggannoo guddaa gochuudha. Wanti guddaan jechuudha ani Filiippiinii kana akkuma argaa jirtanii dhugaa dubbachuuf du'aatti faradama jechuudha. Biyya san keessatti daa'ima dhiisatu waan wanti tokko yeroo ta'e qixaatiin akka mana hidhaa hin teessisan jechuudha. Akka biyya keenya du'atu itti faradamee jechuudha. Ingidihi ilaala dhugaa dubbachuuf amma guyyaa darbuudhaaf jettee jaarsi du'aa deemu sina baarinii bishaan darbuuf deemu si nyaatanii jaarsa du'aaf deemu sina baarinii jedhama amma akka Oromoo. Kanaafiyyuu wanta darbuudhaaf jiru san daa'ima kanas kana amma feeyyuu isheen maal jette seetanii maal jettee gaafii gaafatanii isheen akka madaama isheetti walloltee himtee jechuudha. Osoo walloluu dhiistee daa'ima hixaanii waggaa takkaa fi jibbaatii 8 tana irratti fudhattu gochisuu kanneessadhaan ajjeestu ishii biraa deemuu dhiistee biraa deemuudha malee daa'ima kanarratti waan akkanaa hin hojjettu turte osoo nama mataa qabu taate jechuudha. Kanaafiyyuu ijoolleen keenya waan akkanatirraa of eeggannoo godha dhugaa dubbachuu wanti guddaa inni guddaan daa'ima isaanii bakka yoo nama hin taane biraa ba'anii deemu nagaan bakka biraatitti warreen daa'ima eenyu jechuun beekne amala akka ishee kana qabdan jechuudha. Keessattuu dhugaa dubbachuu waan baay'ee nama ajaa'ibsiisudha ishee kun daa'ima akkanatti dhugaa dubbachuuf abadan ani dhageettis hin beeku argeettis hin beeku haala suukaneessaa kana kaajjeesanii yeroo jalqabaatiif dhaga'uu kiyyaa jechuudha. Annaa kana wanti jiru obboloota koo hundumti keessan biyya arabaa keessa jirtan waa ijoollee kana sirriitti jabeessuu qabdu jechuudha. Warreen mana daa'imaa dalagdanii jechuudha dhugaa dubbachuuf yeroo darbe viidiyoo biyya keessatti dubbadheen ture mudannoo biyya kanattis ture. Ingidihi waaqayyoon oolchadha ishii oolchee jira ijoollee baay'eedha dhugaa dubbachuuf hiriyaan xiyya takkatu jira waan jetti seetanii daa'ima gatanii isheen gattee deemte sarratanya takka taatetu jette beeksanii saawudii keessatti nama tokkodha. So mucayyoon tuni daa'imti sun fooqii sadaffaa darajaa qaba eenyu isaanii keeftii natti fakkaata bakki irraanii bu'an jechuudha. Ana isarraa daa'imti jechuudha. Daa'imti xiqqishuun isa keessan baate mucayyoon beektanii nyaata hojjetti sidaati fi nyaata jechuudha. Daa'ima immoo eeguudhaaf namatti hin tamacha'u akkuma argaa jirtan akkuma beektanii jechuudha. Daa'imaa fi nyaata hojjechuu mana qulqulleessuu waan akkasii namatti hin tamacha'u. Keessattuu mana guddaa keessa jirtan dhugaa dubbachuuf tokkoon jiraachuun baay'ee ulfaata biraa ba'uu yookiin immoo bakka daa'ima sanirraa fagaachuu malee kan anan danda'a jettanii itti seenuun baay'ee rakkisaadha. Ta'us immoo daa'ima san eeguun dirqama jechuudha. Waan fe'e namatti haafu maaliif mucayyoon tun amma daa'imti sun lootee lafa dhooftee darajaa sanirraan sammuudhaan dhaabbattee jetti dhugaa dubbachuu fi bakka waan tarrafte natti fakkaanne ani rifadhee yoon kaadhee bu'u daa'imti suni xiqqoo ishii hanga daqiiqaa tokko wallaaltee waan akka bishaan itti naqee isaan booda isaan na biran jiranii isaan bakka hojii jiru
San booda bishaan itti naqee irratti kadhadhee jette. Dhugaa dubbachuuf daqiiqaa tokkoon booda daa'imti sun of beektee jettee baqa dhugaa dubbachuuf namni waaqayyoonis qabu yeroo tokko waaqayyo oolchadha. Waan akkana waan tasaa kana isheenis rifatte waan ta'eef waaqayyo oolchee daa'imti sun homaan ta'anii jette. Ilaalaa kaa hojii waaqayyo harka jala qabatee mucayyoollee oolchee daa'imarree oolche jechuudha. Odoo daa'imti sunis waa taatee kabaddalamtu taate kinoo mucayyoon tun isheenis lubbuu ishee hin darbaa jechuudha. Innaa waan akkanaatu jira. Kanaaf anis akkanattiin waaqayyo na oolchee jettee mucayyoon sun boochee dhugaa dubbachuuf yeroo nutti himtutti baay'ee tokko baqa waan ijoolleedhaaf barumsa ta'u. Ijoolleen akkana adaraa keessan of eeggadhaa, of eeggannoo guddaa godhaa. Daa'ima akkanatti ani daa'imtii lafa na jalaa dhoofte akkanatti waaqni na baase jettee mucayyoon tun dubbattee jechuudha. Kanaafiyyuu ijoolleen mana akkanaa hojjettan konkolaataa daa'ima xiqqoo fa'aa ta'an fooqirra fa'aa ta'an baay'ee rakkisaadha, baay'ee sodaachisa. Daa'ima eeguu baqa kun wal biran ta'u. Kanaafuu waaqayyo nama eege malee of eeganiitis hin danda'anii isiniin jechuu barbaada obboloota kiyya. Waaqayyo nama oolchuun akkanaatis baay'ee ulfaata. Kanaafuu of eeggannoo guddaa gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Kan nama eegu waaqayyoodha. Kan nama tiksu Rabbi. Kanaafuu nuti waaqa biratti maal gochuu qabna? Of eeggannoo guddaa gochuu qabna jechuudha. Kana amma ilaalame ishee kanarraa barumsa fudhattu ishee nama lubbuudhaan ni dabarti. Daa'ima sanas akkas gootee beektee osoo wallaaltee irraa ta'u beekteeti kan daa'ima kanarratti gocha suukanneessaa qasaalaa keessatti daaktee miicaa osoo hin taane hin daakte jechuudha. Daa'ima miicaa